السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Hawaasa keenya wanni isin irra barbaadu afeerraa bankii Raamis Hararitti guyyaa 29 Shawwaal guyyaa Alhadaa darasootaa fi sheekaniis hawaasni cuftinuu akka nuu dhuftan isin irra barbaannaa jenne. Bankii Raamis guyyaa 29 Shawwaal Hararitti akka walii qabamtanii jechuu isin afeerre yaa jamaa islaamaa, yaa ulamaa'ii darasootaa wajjin muftii hawaasaatu akka dhuftan isin irra barbaannaa jenne. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونسن التنديري كانوا نسن البدا. Bankiramis, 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 Bankiramis.